Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleeyyan Islaamaa addunyaa mararra jirtan, miseensota madrasaa Sabah. Wallaahi hedduun gammade. Har'a barnoonni keenya suuraa Ikhlaas guutuu taha inshaa Allahu ta'ala. Hedduun gammade, istuudiyoo madrasaa Sabaahitti deebi'een jira. Hedduu takkaan gammade. Namni garii ani hanga san, wallaahi isa dhugaan isin jechuu jira duuba. Hanga san barreessuu hangaan of shakku takka. Qalamii diimaadhaan wal keessa bifa akkuma kitaabicharra jirutti. Nuti amma ogguu barreessinu khaxxarruu qaadha ni ariifannaa miiree, akkuma barnoota afaan Oromoo san nama jabaa dubbifata. Akka itti barattoonni keenya barreessaa jiran sanitti garuu namni qur'aana dubbisuu danda'u kamuu akka dubbisuu danda'utti barreessaa jirtan hedduu takka. Warri barreessaa jirtan hedduun itti gammade. Barattoonni 100 ol immoo dubbisa bartanii jirtan. Waraqaan ragaa keessan isiniif qophaa'eeti jira. Inshaa Allahu ta'ala bakka takkatti kan isin dhaqqabu jira. Daawwattoota keenya, torban kana Riyaadu Saalihiin marsaa lammaffaa qulqulleessuuf gara godina Iluu Abbaa Boora Sheekh Maashar Hussein biratti imaluun kiyya ni yaadatama. Imala kiyyaan torban tokko taa'ee kitaaba san xumuree deebi'eetiin jira. Kitaaba san ilaalchisee waa lamaan tokko murteessee jira. Kitaabni sun mujallada tokkoon bahuun ta'u safhaan isaa dabalamee jira. Hadiis 4,400 hanga naannoo 4,400 irraa hanga 5,500 gidduutti hadiisoonni irra tarkaanfatamanii turan waan barreeffamaniif, xiqqoo waraqaan kitaabaa waan dabaleef mujallada lamaan malee takkaan baasuu akka hin dandeenye jala muree beekeetiin jira. Akkasuma insha Allahu ta'ala mana maxxansaadhaa kitaabichi gidduu kana kaasheenu ta'a waan ta'eef isinis ni argattu jeetii yaada. Itti aansuun daawwattoota keenya, har'a gaa barnoonni keenya suuraa Ikhlaas guutuu ta'a. Madrasaa Sabaah irraa barnoota madrasaa Sabaah ka suuraa Ikhlaas yookiin Qul Hallaa guutuu wajji turtii gaarii isiniin jecha, barreessuun dagatina akkuma qabdan kanatti. Warri madrasaa kanatti hin galmaa'in kottaatii galmaawaa, maaloo rabbii ja'a. Qur'aana rabbiiti wallaahi. Wallaahi warri gaaf duraadhaa galmaa'e haalaan nama gammachiisa. Kaan nu bira darbe, nuti Qul Hallaa jirra, biyyi tabbat yadaa ga'ee kaan. An na ajaa'ibee jijjiirama torbaan kana keessa fiddan. Saboo an deemuu yoo nan deeme hunda jijjiirama fiddanii. Hedduu takka jijjiirama ajaa'ibaa fiddan. Sheekh Abdallah Sammaan Hasan, barsiisaa madrasaa Sabaahillee asumaan galateeffachuun barbaada. Barattooti gariin hedduu na ajaa'ibdan. Hamleen isin qabdan, biyya namaa teessanii akkasii barreessitanii, Allahu akbar. Warri barreessaa hin jirre garuu yoo barreessitan irra isinii galaatan, naaf hubadhaa isiniin jecha, sagantaa keenya guyyaa har'aa kan suuraa Ikhlaas guutuu wajji turtii gaarii isiniin jedha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bismillaahi Arrahmaan Arrahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gaabboleen keenya, har'aan tana suuraa Ikhlaas wajjin hin geenyetti jirra jechuudha. Suuratul Ikhlaas. Maasha Allah. Qul huwallah jechuudha. Qul huwallah kaamilatti wajji qaraana, addaan illee hin murru. Egaa daawwattoota keenya, alhamdulillahi rabbil aalamiin, suuraa afur qaraana jechuudha. Faatihaa dabalateeti. Suuraan Qur'aanaa 114 yoo jenne 110tti ofirraa buusnee jirra. Xumuree ka gamman rabbi nu haa taasisu. Nuti gaammoo kinoo kalarii adda addaa goone, kuni gurraacha, kun diimaa, kun magariisa, akka gartee wallaalaa kamiif golutti qopheessaa jira. Warri madrasaa Sabaahitti hin galmaa'in madrasaa keenya galmaawaa, lakkoofsa mata duree irratti argamu saniin, mata duree irratti lakkoofsi jira, wayim 0920160000 WhatsAppiidha. Okay, na hojii jettu ni barreessitu, nuuf ergitu jechuudha. Qaaf dammaaquu laam suknaa qul qul haa dammaahu qulhu waaw fataawwaa qul huwa aliif laam kun lamaan walitti dhawaman waan ta'eef inuma dhiifna isaanii, laam shadda fathaallaa, laam shaddaa fi fathaa walitti qabu ishii gara walakkaatan. Eeshi, kalarii biraatiin isin godha akka isin hin dhamaasne. Haa dammaahu haan isa maraa kana qul huwa Allahu. Okay, qul huwa Allahu jenneeti jirraa jechuudha. Qul huwa Allahu. Okay, aliif fathaa a, aliif fathaa a jechuun, aliif fathaa a jechuun isa kana jechuun, aliif fathaa a haa fathaa haa isa gara walakkaa diimaa kana aliifitti aane daa dammatayni dun qul huwa Allahu ahad. Waliigalli jechi qul huwa Allahu ahad jedhu kami jechuudha? Buleeyyan kiyyaa kabajamoof jaalatamoo, kana jechuudha. Kun hanga asitti qul huwa Allahu ahad jedha. Lakkoofsi kun ayata agarsiisa. Qul huwa Allahu ahad jedha. Akkam jedhame kuni? Qul huwa Allahu ahad. Maasha Allah, ayata tokko qaraatanii jechuudha. Akkana jettanii nuuf ergitu. Okay, itti fufa. Alif kun waan jalqaba jiruuf akkuma waan fataa qabuutti alif fataa jedhamee qara'ama. Yookiin immoo jalqabarra waan jiruuf akkanumaan dubbifama. Alif jettee laam shadda fathaallaa haa dhammaahu haan isa maraa kana. Qul huwa Allahu. Alifii fi laamiin kun ammaas al jedhaman. Ni isaan ittuma dhiiftaniiti saa shadda fatahaassaa jettanii kaasu. Saa shadda fatahaassaa assaa qul huwa Allahussaa walitti dhawama. Allahussaa miin fathaammaa isa magariisa kana. Allahu sama daa dhammaadduu Allahu samad. Okay. Walumaa galatti Allahu samad jechaan isa kana jechuudha. Jechi kun maal jedha? Allahu as-samad. Maasha Allah. Jazakumullahu khairan. Allahu as-samad. Okay. Laam fathaallaa isa jalqabarra jiru ol wanni jedhe kana kalariin isaa tokko jechuudha. Laam fathaallaa jettuuni miim sukunaa lam miim ishiitti aantu tana maraa gadi buutetu tana miim ishii gadi buutamtu tana yaa fathaa yaa lam yaa diimtu tana laam kasraa lii ishii walakkaa tana jechuudha. Kasraan kan jalaan jiru tana lam yalii daa sukunaa lix lam yalit. Okay. Waa fathaa waa laam fathaa laa isa diimaa kana. Miim sukunaa lam diimtuu amma gadi jala itti qaxxalamtee dhufte tana walam turaa isin jalaa tuqxee xiqqoo ishii nan deebisa. Miim sukunaa lam jechuun tana walam yaa dhammaayyuu walam yuu wow sukunaa yuu wow sukunaa isa gurraacha kana walam yuu wow sukunaa waan dhammaa ta'etti yoo dhufe ni bulchisiisa. Laam fathaallaa walam yuula irraa isin deebisa xiqqoo kan tuqamneef laam fathaallaa walam yuula fathaan ishii irra teessu tana daa sukunaa lad walam yuulad. Walam yuulad jechuun gabaabamatti gabateedhaan hogguu ibsinu isa kana jechuun walam yuulad. Maasha Allah. Walam lam yalid walam yuulad lam yalid walam yuulad jechuudha. Maasha Allah. Lam yalid walam yuulad. Okay. Ammaan tana ayata dhumaadhaa ka suuraa Ikhlaas keenya jirra. Okay. Waa fathaa waa laam fathaa laa wala miim suknaa lam walam yaa fathaa yaa diimtuu tana walam yaa kaa dhammaa kuu walam yakuu nu suknaa kun walam yakun eeshi laam shadda eeshi laam shadda fathaa laa magariisa tana haa dhammaahu walam yakun lahu kaaf dhammaa kuu diimaa kana faa dhammaa fuu gurraacha kana kufuu waa fathatayniwan diimaa kana kufuwan. Okay. Alif asii qabanna alif fathaa a magariisa kana haa dhammaa haa fathaa haa aha daa dhammatayni dun walam yakun lahu kufuwan ahad. Gabate yeroo ibsinu walam yakun lahu kufuwan ahad jechuun eeshi walam yakun lahu kufuwan ahad jechuun isa kanaa jechuun. Maasha Allah. Walam yakun lahu kufuwan ahad jechuun isa kana walam yakun lahu kufuwan ahad. Maasha Allah. Daawwattoota keenya, sagantaa keenya guyyaa har'aa goolabnee jirra. Qur'aana Rabbii fixxanii kan ittiin gammaddan Rabbii isin haa taasisu. Hedduun keessan hedduu nu gammachiisatanii hedduu ija nu jabeessitanii galatoomaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Egaa daawwattoota keenya kan daawwachaa turtan suuraa Ikhlaas Madrasaa Sabaa irraa kalarii adda addaatiin goonee qubee bifa sinii galuun isiniif qopheessine baga itti gammaddan isiniin jenna. Qur'aana fixxanii ka gammaddan Rabbiin rahmata isaadhaatiin isin haa taasisu. Qur'aanni Rabbi suuraa 114 isin gaamma suuraa 4 irraa fixxan 110 buuftan jechuudha. Dhibbattiis ni buuftu, zeeroottis buuftanii Qur'aana Rabbi ni fixxu. Barreessitanii sagaleen jala jettanii nu erguu hin dagatinaa. Kun qubee adda baafadha. Kun kana jechuu adda baafachaa deema. Qariiban gaafa ofii keessanii qara'uu jalqabdan guyyatti juuzallee qara'uun ni malaa beeka. Inshaa Allah. Ramadaanuma as deemtu tanaahu taysanii Qur'aana hawwitan jeetiniin abdii qaba. Turtii gaarii isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Madrasaa sabaa, madrasaa sabaa, madrasaa sabaa, madrasaa sabaa.